بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Daawwattootaa fi hordoftoota TV Hamilton bakka jirtanutti nageenya Rabbiidhaa isin irraa jiraatu. Sagantaan keenya kan barnoota khuxubaa ergamaan Rabbii Hajjatul Wadaa'ii keessatti dhaammatan waliin ilaalaa turre kutaa afuraffaa irra geenyee jirra. Insha Allahu ta'ala kutaa kana keessatti immoo dhaamsa isaan jalqaba khuxubaa isaaniitti yeroo seenan dhaammatan bal'ifnee waliin ilaalla insha Allahu ta'ala. Sunis wadaa'u nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li ummatii, dhaamsa isaan ummata isaaniitti dhaammatan. Waka'annahu alwadaa'u al-akhiir ila yawmi al-qiyaama. Akka waan dhaamsi isaan guyyaa san dhaammatan dhaamsa xumuraa, dhaamsa nama ilmaan isaatirraa deemaa jiru, nama maatii isaarraa deemaa jiru, nama biyya isaatirraa deemaa jiru, nama qabeenya isaatirraa deemaa jiru, nama waan qabu guutuu isaadhaa gadhiisee deemaa jiru fakkaata. لهذا السبب كان حجة الوداع. Sababa kanaaf hajjiin guyyaa sana booda حجة الوداع jechuudhaan dhaammatame jechuudha. لأنه ودع أمته صلى الله عليه وسلم. Isaantu guyyaa sana keessatti ummata isaaniitti dhaammatanii deeman jechuudha. Khuxbaa isaaniidha eega alhamdulillah jechuun jalqaban booda, أيها الناس jedhan، فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Yaa ilmaan namaa jedhan, na dhaggeeffadhaa, jecha koo kana noo hubadhaa jedhan. لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Tarii waggaa kana booda isin hin qunnamu ta'a, waggaa kana booda waliin agarru ta'a, naa dhaggeeffadhaa jedhan jechuudha. ها هو يتحدث حديث مودع محب مخلص ناصح. Haasaan isaaniidha haasaa nama nama jaallatu, nama jaalallee isaa dhiisaa dhiisee biraa deemuudha deemuuti jechuudha haasaan isaan haasa'an. يريد الخير لأمته من بعده. Hawaasa isaatiif, ummata isaatiif, nama ana booda waan gaarii karaa siyyoo isa qabattan karaarraa hin dabne. تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك jedhaniin jechuudha. Dhaamsinan isiniif dhaamaa jiru, karaan ani irratti isin dhiisee deemaa jiru yoo qabattan, halkan ta'ee isin jalaan dukkanaahu, guyyaa ta'ee isin jala hin jijjiiramuu jedhaniin jechuudha. Akka nama halka karaa adii irra jiraataa jiruuti qabadhaa jedhanii dhaamsa kana dhaammatan jechuudha. فقد شعر الرسول صلى الله عليه وسلم بأن حياته قد انطوت. والله haasawwan isaan guyyaa sana keessatti dhaammatan akka waan namaa jireenyi koo dhumee jira. Addunyaarraa deemuun deemuun jira wanni jedhamu akka waan itti dhagahameeti jechuudha. وأيامه قد انتهت. Guyyaan addunyaa keessatti isaaf kennamte akka waan dhumteeti. بعدما أن سعدت الدنيا به 63 عاما. Eega waggaa 63 addunyaan ittiin qananiiti. Addunyaan ittiin bohaarti. Addunyaa hunda keessatti nageenyi eega babal'ate booda akka waan قد أظلمت وكأنها تكون نهاية الظلم. Akka waan dukkanni dhihaataa jirtu tokko fakkaata jechuudha. لأنه أدى ما عليه. Sababni isaas ergaa isa harka jiru, ergaa isatti kennamee jiru, ergaa isatti kenname hunda isaadhaa geessee jira. Namni tokko gaafa hojiin isaadhaa itti kennamee, hojii isaadhaa hojjetee, qixa sirriitiin bahatee, ergaa isaa sana eega raawwate booda xumurri isaadhaa hoo maali? Yookiin ergaa biraa fudhachuu, yookiin dalagaa biraa fudhachuu, yookiin gahee biraa fudhachuudha, yookiin xumuree biraa galuudha jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbiidhaa hin baran jechuudha. Ergaa kiyya xumuradheen jira. Kana booda wanni natti dhufu waan biraati waan jedhamuufi dhaamsa xumuraa dhaammatan jechuudha. إنذارات الرحيل. Alarmii deemsi kee gaheera kan jedhu yookaan deemaan jira kan jedhu hawaasatti beeksisuu jalqaban jechuudha. فإذا لا بد له صلى الله عليه وسلم. Eega deemuun isaaniidhaa hin hafne, eega deemsi isaaniidhaa dhihaateera tahee, maal qabu, maal godhuun qabaa jedhan jechuudha. فقد كانت هناك إنذارات متوالية تدل على ذلك. Ergamaan Rabbii deemuuf deemanii, addunyaarraa jiruu isaanii, umrii isaanii fixatanii, ergaan isaanii guutamteetti jechuu wantoonni nu beeksisan hedduutu jira. San keessaa muraasa yoo laallu, أولها أن القرآن نزل على الرسول صلى الله عليه وسلم مرتين فاستشعر بذلك حضور الأجل المحتوم. Dur quraanni waggaa keessatti yeroo tokko tokko Jibriil dhufee irratti qara'a. Wajjiniin irra fida jechuudha quraana kana guutuusaa. Bara xumuraa kana, Ramadaana gara boodaa kana kan keessatti akhira xumura isaaniidha yeroo lama keessa fide. Yeroo lama Qur'aana irra fidee jennaan ajalli kiyya geesseetti jechuu beekan jechuudha. وأخذ ينعي نفسه ويذيع بين المسلمين مفارقته لهذه الحياة. Addunyaa kana keessaa deemuun jira kan jedhu ofii isaaniis of sabarsiisuu, ofitti himuu, muslimoota itti himuu jalqaban jechuudha. وتقبل فاطمة الزهراء تمشي. Intalti isaanii jaalatamtuun Faaximaan Az-Zahraa deemaatti dhufte ergamaa Rabbiitti. تقول أم المؤمنين عائشة. Seenaa kana Aa'ishaatu nuu himti. Gaaf tokko Faaximaan deemaa dhuftee jette. Dhuftee ergamaa Rabbii bira dhuftee mirga isaatiin yookaan bitaa isaatiin teessisee kottuu taa'ii yaa intala kiyya jedheen jechuudha. Yeruma hundaahu Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo Faaximaan isaan bira dhufte ka'anii teessisu. Baay'ee tokko kabaju, baay'ee tokko jaallatu. Mirga isaanii yookiin kara bitaatiin teessisaniiti wajjin taa'anii xiqqoo itti hasaasanii hin booche. Xiqqoo hammas haasa'anii deebitee kofaltee jette. Wallaahi faqultu lahaa maa ra'aytuka liyawmi farahan aqraba min huzni. Takkaa yaaddoo fi gammachuu akkana walitti dhiyaatan takkaa argee hin beeku umrii koo keessatti jetteen jechuudha. Ammuma sa'atii muraasa keessatti boochee ammuma sa'atii muraasa keessatti kofaltee maanni iccitiin kunii jetteeti gaafatteen jechuudha. Amma ergamaan Rabbi bicuu si bira dhuftee hin booche. Ammuma as deebitee kofaltee iccitiin ati ergamaa Rabbiitii wajjiniin haasofte sunuu maalii jennaani فقلت ما فقالت ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم mistira yookiin iccitii ergamaan Rabbiidhaa natti hime an nam tokkottuu hin himu naan jetteetti. Eega ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam aakhiraa deeman boodan dhufee gaafadhe jetti. Amma ergamaan Rabbii addunyaa irraa deemanii jirani. Iccitiin isaaniidhaa wanni badu hin jiru natti himii jennaan qaalat asarra ilayya Wasa'altuhaa faqaalat asarra ilayya Ergamaan Rabbii akkana jechuudhaan natti hime gadi qabee jetti. Anna Jibriila kaana yucaariduni alqur'aana kulla sanatin marra. Jibriil yeroma hundaahuu Qur'aana waggaa keessatti yeroo tokko narra fida ture. Wa innahu caaradani alcaama marrateen. Waggaa kana yeroo lama natti fide walaa araahu illaa hadara ajalii. Guyyaa kiyyatu geesse jechuu natti fakkaata jennaanan rifadhe. Wa innaki awwalu ahli baytii lihaaqan bii. Ati immoo nama addunyaa kana keessaa eegan addunyaa irraa gara aakhiraa godaane booda maatii kiyya keessaa namni natti aanee dhufu sihi naan jedhe. Fabakaytu nan boohe jetti yeroo san. Faqaala amaa tardayna an takuunii sayyidata nisaa'i ahlil janna aw nisaa'il mu'miniin. Waytan an boohe, Yaa intaloo! Ati irra caaltuu dubartoota addunyaa ykn jannataa yookiin dubartoota mu'minaa ta'uu hin filattuu, sin gammachiisuu naan jennaanin fadahiktu lidhaalika. Kun na gammachiise jette. Kanaafan kofle. Wafii riwaayatin ukhraa annahaa qaalat, Fa'akhbaranii annahu yuqbadu fii waj'ihi alladhii tuwaffiya fiihi. Dhukkuba amma dhukkubsataa jiru kana keessatti aakhiraa deemuufan deema jedhee natti hime. Kanaafan rifadhee boohe jette. Thumma sa'arranii eeganaa deebi'ee ammas natti hasaasee natti hime, fa'akhbaranii annahu awwala awwalu ahli baytihi atba'uhu fadahiktu. Ani immoo nama itti aanee aakhiraa kana keessatti addunyaa kana keessaa gara aakhiraa itti aanaa ergamaa Rabbiidhaa nama deemu maatii isaa keessaa ta'uu natti himnaanin achumaan boohe gammadee kolfee jetti. Wasababu dahkihaa, kanaaf sababaan isiin itti kofaltee fi sababaan isiin itti booche waa lamaa jedhan ulamoonni. Tokkoffaa, annaha sayyidatu nisaa'il mu'miniin, gammachuun siidha sayyida yookiin giiftii yookiin caaltuu dubartoota mu'minaa tahuu. Lammaffaa, wa awwalu man yalhaqu bihi min ahlihi, dura nama maatii isaarraa ergamaa Rabbii booda gara aakhiraa deemu ta'uutu isii gammachiise jedhan. Wasababul bukaa, Sababni boo'icha isiidhaa immoo du'a Ergamaa Rabbii dhagahuutu isii boochise. Qaala Ibnu Hajarin rahimahullaahu ta'aalaa Fii sababi ad-dahki al-amrayn ay bishaaratuhaa bi-annahaa sayyidatu nisaa'il aalamiin kanumaa jechuudha. Kanaaf hadiisa kana keessatti Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam waa sadii waan fagoo waan namni beekuu hin dandeenye tokko nuu kaasan. Tokkoffaa iqtiraabu ajalihi duuti isaadhaa akka dhihaatee jiru yookiin xumurri addunyaarraa galuu isaadhaa akka dhihaatee jiru barsiise. Lammaffaa, Ikhbaaruhu bibaqaa'i Faaximata ba'dahu. Faaximaan isa booda jiraachuu akka dandeessu isiitti hime jechuudha. Akkasuma wa annahaa awwalu ahli baytihi wafaatan. Baatii isaatirraa namni jalqaba du'ee karaa aakhiraadhaa deemuudhaa isatti aanee dhufuudhaa taa'u isii akka ta'e itti himee jedhan. وكذلك تحققت وقد توفيت بعده بستة أشهر سبحان الله. Akkuma sana maatii isaa keessa osoo nam tokko hin miidhamin isiin ji'a jaha booda kara aakhiraa deemte jechuudha radiyallahu anha. فكانت أول أهل بيته وفاة maatii isaa irraa namni jalqaba du'e isii ta'e jechuudha. Sadaffaa wanni ergamaan Rabbiidhaan nu barsiisan أنها سيدة نساء أهل الجنة irra caaltuu dubartoota warra jannataa ta'uu barsiisanii jechuudha. Kun mucjizaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa Rabbii keenyaaf kennee jechuudha. ثانيا qabxiin lammaffaa ergamaan Rabbiidhaa sallallahu alaihi wasallam ajalli isaa dhiyaatee jira jechuu kan nama beeksisu alarmiin itti beeksifamaa ture إنه نزل عليه الوحي بهذه الآية الكريمة aayata kanatu itti bu'e kan maal jedhu إنك ميت وإنهم ميتون yaa nabi Muhammad ati addunyaarraa deemuuf deemta وإنهم ميتون isaanilleen du'uudhaaf deeman addunyaarraa galuuf deemanii jechuun quraanni kun itti bu'e jechuudha. Kun addunyaarraa galuun kee dhihaatee jira jechuu beeksisa jechuudha. ثالثا sadaffaan immoo إنه نزلت عليه سورة النصر سورة النصر isatti buufame. Suuraan kun suuraa gabaabaa aayata sadiiti. Xumura aakhira umrii isaanii keessatti itti bu'e. فكان صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير والقراءة ويقول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه. Eega quraanni kun itti buute booda jedhan الله أكبر jedhee salaata hidhatee hamma qur'aana qara'u jidduutti سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه jedha jedhan. Yeroo garii sujuuda keessatti yeroo garii ruku'a keessatti jecha kana fayyadamaa jedhan. ففزع ويقول ففزع المسلمون وذهلوا وانطلقوا إليه يسألونه عن سبب ذلك. Yaa ergamaa Rabbiidhaa takkaa sihii salaata keessatti waan kana bakka kanatti waan kana jedhu dhageenye maaliif kana jetta jennaan فأجابهم عليه الصلاة والسلام إن نفسي قد نعيت إلي ani lubbuun kiyya gara aakhiraa deemuun akka geesse addunyaa kanarraa godaanuun kiyya akka geesse natti himamee jira kanaafanii jedhe jechuudha. وكان وقع ذلك عليهم كالصاعقة wayita kana sahaabonni akka nama bakakkaan samiidhaatti bu'etti itti rifatan jechuudha. فلا يعلمون ماذا سيجري eega ergamaan Rabbii addunyaa kana keessaa deeme maan ta'uudhaaf deeman hin beekan. Yoo wal lola isa bira deemu, yoo hamriin tokko isaanitti wal fakkaatee jira yoo bar yoo beela'an isa biratti deemu, beela isaaniidhaa nabiyyitti obsu, rakkina isaaniidhaa bonaa ganna isatti obsu, haadha abbaa godhatanii maatiin namni haadha abbaa caala lubbuu ofii caala isatti amanatanii jiran namni kun gaafanni addunyaarraa deeme akkam ta'uudhaa deemaniin takkaa isaanitti hin yaadne jechuudha. Isaanitti ulfaate. رابعها afraffaan alarmiin nabii صلى الله عليه وسلم addunyaarraa deemuuf deema jechuu beeksisaaf itti dhufe أن الحدث الأهم في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هو وفاته عليه الصلاة والسلام. Irra jabaan taateen guddaan kan akkaan fudhachuun isaadha namatti ulfaate siiraa ergamaa Rabbii keessatti du'a isaaniiti jechuudha. لأن وفاته صلى الله عليه وسلم ليست كوفاة سائر الناس. Duuti isaaniidha du'a nama biraatiin garagara. Duuti isaaniidha du'a ambiyoota biraatiin garagara. إذ بموته صلى الله عليه وسلم انقطعت النبوات. Du'a isaaniitiin nabiyyummaan xumurame jechuudha. Amma booda nabiyyiin tokko dhufuu hin danda'u. Amma booda alaaqaan samii fi dachee jidduutti Jibriil amma ammaa fidee namaa wajjin waliin gahaa jiru dhaabbatee jira jechuudha. وانقطع خبر السماء ووحي الله عن الأرض. وحي ربي سمي قبا قد ارقو ودون سمي قبا قد رفو الربونني دابة جتشورة دو أسانيتين. وقد نبه النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiidha musiibaan kun musiibaa jabduu ta'uu nama beeksisu osoo lubbuudhaan jiranii nutti himanii jiran jechuudha. فقال يا أيها الناس yaa ilmaan namaa أيما أحد من الناس أو من أي من المؤمنين أصيب بمصيبة فليعتز بمصيبته بي. Yaa ilma namaa jedhan namni tokko amma booda namni rakkoon tokko irra gahe namni musiibaan tokko isarra gahuudhaa teessu nama mu'minaarraa musiibaan tokko isarra yoo gahe فليعتز بمصيبته بي ana dhabuutti haa obsu jedhan. فإنه ana dhabuu caala wanni addunyaa kana guutuu dukkaneessu hin jiru jedhan jechuudha. فإنه لن فإن أحدا من أمتي لن يصاب بمصيبة بعدي أشد عليه من مصيبتي. والله na dhabuu caala wanni isatti ulfaatu hin jiru jedhan jechuudha. هذا صحيح والله. قال السندي فليعتز ويخفف على نفسه مؤنة تلك المصيبة. Haa obsu jechuun maal jechuudha? Laalaa isatti dhagahamu sana ana dhabuudhaan aha ergamaa Rabbiyyuu dhabnee jirra bar. Ergamaa Rabbiyyuu addunyaa kana keessaa dhabnee jirra kun xiqqoodha jettee sitti ulfaachuu taa'a. وكيف لا? Akkamitti akkas ta'uu hin dandeenye? وعن أبي ذر عن أبي بردة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النجوم أمانة للسماء. Guddaa ta'uu isaadha. Hammam tokko isaan dhabuun musiibaa guddaa ta'uu isaadha hadiisa kanatu nutti hima. النجوم أمانة للسماء. Urjiin tun nageenya samii eegdii jedhan. فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد. Gaafa urjiin tun samii irraa dhabamtee, ajalli samiidhaaf waadaan seename diigamuudhaaf teessi kan jedhamu sun gahe jechuudha. Gaafa urjii samii keessaa dhabdan, samiin diigamtee jechuudha. Hamma urjiin samii keessa jirtutti nageenyi samiirraa akka jiru beekaa. وأنا أمانة لأصحابي. Aniin kun nageenya sahaabaa kiyyaatii jedhan. فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون. Wanti Rabbi waadaa isaaniif seene, wanti isaanii baallamamee jiru isaanitti dhufa jechuudha. Eega ani sahaabota kiyyaaf nageenya isaaniiti, gaafadhan isaan keessaa fuudhame, gaafan isaan keessaa deeme, أتى أصحابي ما يوعدون. Sahaabota kiyyatti wanni isaaniif baallamame isaanitti dhufa jedhan Nabi صلى الله عليه وسلم. هكذا والله. Eega nabiin keenya صلى الله عليه وسلم addunyaa irraa deemanii, حدثت فتنة عظيمة وتفرق المسلمون وحدثت أحداث عظيمة. Eega ergama Rabbi addunyaa irraa deeman, taatiin guddaan uumame, sahaabota gamaaf gamaa baasanii wal ficcisiisanii, hamma musiibaan guddaan, yaa Rabbi, sahaabonni gariin "Yaa Rabbi, lubbuu kiyya osoo hin jiru, osoo waan akkanaa kana ijaan hin argin addunyaa keessaa na fudhadhu" jedhanii, kaan baqatanii gaaratti galanii hanga tokko hammas gahutti jechuudha. إذن nabiin hamma addunyaa keessa jiranitti sahaabota isaaniitiif nageenya ta'aa turan jechuudha. وأصحابي أمانة لأمتي jedhan. Akkasuma wajjin sahaabonni kiyya ummata kiyyaaf nageenya, balbala nageenyaati jedhan. فإذا ذهب أصحابي. Eega sahaabonni kiyya addunyaa irraa gaafa isaan deeman, أتى أمتي ما يوعدون. Ummanni kiyyas wanni isiidhaaf baallamame isiitti dhufa jedhama. بعدها اقتتلوا وتفرقوا. Eega sahaabonni addunyaa irraa deeman, meeqa wal ajjeesee, meeqa taangoo jecha wal fixee, meeqatu biyyaa jecha wal fixee, biyyi meeqatti guuramtee, firqaan meeqa. حدثت أحداث عظيمة. جاء عبد الله بن سبأ وجاءت المرجئة والخوارج والشيعة والمعتزلة. كل هذا بعدما ذهبت الصحابة. Eega sahaabonni addunyaa irraa deeman, wanni firqaadha jedhamu, wanni shirkiidha jedhamu addunyaa guutuu keessa babal'atee jechuudha. لذلك Nabii صلى الله عليه وسلم addunyaarra jiraachuun balbala nageenya sahaabaati jechuudha. Akkasuma sahaabonni addunyaarra jiraachuun balbala nageenya ummata Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام jechuudha. Kanaaf nabiin keenya صلى الله عليه وسلم addunyaarra akka deemuudhaaf deeman inzaarri itti godhamaa ture jechuudha. Alarmiin itti beeksifamaa ture. Amma ammaa dhagahaa turan wal duraa duubaan. Kanaaf gamaaf gamanaan osoo ogguunni deemaatti dhufu, an deemuudhaaf an deema. لذلك eessattan ergaa xumuraa dhaammachuu qaba kan jedhu nabiin keenya qopheeffatan jechuudha. Hajjii duraan nama biraa ergaa turan. Duraan lola gamaa gamanaatti shaakalamaa turan. Duraan ummatatti waraqaa gama gamaa barsiisan daawwaatti waamutti shaakalamaa turan. Har'a ummanni ofiif kara daawwaa dhufaa jiran. إذن eessattiin ummata kana guutuu argadhee, فلعل من يسمع jedha Nabi صلى الله عليه وسلم, narraa fuudhaa dhaggeeffadhaa, namni asii fuudhee nama biraatti geessinaan, namni isinirraa dhagahu sun أوعى من سامع, namicha dhagahe irra caalaa irra hubachuu danda'a jedhanii, bootaa filatanii bakka dirree Makkaa san keessatti dhaqanii khuxbaa isaaniidhaa xumuraa raawwatanii, khuxbaan guyyaa saniidhaa taatee jechuudha. إذن obboleeyyan keenya, sagantaan keenya itti fufa, ganaa hin xumuramne. Amma immoo إن شاء الله dhaammannaa ergamaa Rabbiidha yookiin xumura addunyaarraa deemuuf deeman haala kamiin addunyaa isaaniidhaa xumuran kan jedhu muraasa laallee kaane إن شاء الله تعالى walitti deebina. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nageenya Rabbii keessa nuuf jiraadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.